Akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kana qabnu dhageechisa waan ejersa abdiiti. Waraanni bilisummaa Oromoo aanaa Abroo keessatti diina adabuu beeksise. Gootichi abdiin safa cunqurfamaa tarkaanfii jabaa diina irratti fudhachuu jabeessee kan itti fufe yoo ta'u, waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Baha Oromiyaa godina Lixaa Harargee aanaa Abroo Araddaa Lugoo jedhamu keessatti gaafa amajjii 22/2026 diina haleeluun hedduu du'aa fi madoon adabuun injifannoo galmeessee jiraachuu beeksise. Tarkaanfii ergamtoota diinaa irratti fudhatame kanaan loltoota 5 battalumatti yoo ajjeesu 7 ol madoo ulfaatan adabee injifannoo boonsaa galmeessee jiraachuu beeksisee jira. Gama meeshaatiin qawwee AKM 2 fi piistoo tokko irraa hiikuun galii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoof kan oolche yoo ta'u, milishoonni PP 2 fi kaabineen bakkee dhaloota isaa 7 azaabaa ta'e tokkos harkaan qabamuun waraana bilisummaa Oromoo godinichaa beeksisee jira. Loltoonni bilxiginnaa lolicha irraa haftee reeffa fi madoo ishee konkolaataa tokkotti fe'achuun madoo mana yaalaa magaalaa Galamsootti yaalaa jiraachuun beekamee jira. Bifuma wal fakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo Arsii Bahaa aanaa Honqooloo Waabee keessatti diina haleeluu beeksise. Abdii fi gaachanni sabaa waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Bahaa Oromiyaa guyyaa kaleessaa amajjii 24/2026 diina aanaa Sirkaa bakka Maayibaasa Gaadoo jedhamu irraa bobba'uun uummata nagaa hiraarsuuf aanaa Honqooloo Waabee ganda Maccituu Gooto iddoo addaa Warqee Laga Gurraachaa bakka Albaabaa jedhamutti ce'uuf osoo isheen imalaa jirtu haleeluun waraana diinaa 5 battalumatti du'aan yoo adabu 3 ammoo madoo dandammee hin qabneef saaxilee jira. Tarkaanfii kanaan waraanni diinaa rifaatuu cimaa keessa galtee duubatti deebi'uus waraanni bilisummaa Oromoo godinichaa beeksisee jira. Bifuma wal fakkaatuun Arsii Bahaa aanaa Sirkaa keessatti waraanni bilisummaa Oromoo diina adabuu beeksise. Irree fi gaachanni sabaa waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba Bahaa Oromiyaa guyyaa kaleessa amajjii 24/2026 aanaa Sirkaa ganda Waajjii Raphaasaa iddoo addaa Tulluu Barroo jedhamutti diina godina Baalee aanaa Agaarfaa irraa aanaa Sirkaa waliin walitti dhufuun maqaa sakattaa waraana bilisummaa Oromoo jedhuun bobbaatee guyyaa keessaa sa'aatii 7:23 irratti haleeluun 7 irraa ajjeesuun 3 madeessee jiraachuu hoggansi waraana bilisummaa Oromoo bakkichaa beeksisee jira. Kana malees waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Lixaa godina Lixa Wallaggaa aanaa Jaarsotti diina adabuu beeksise. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Lixa Wallaggaatti amajjii 23/2026 aanaa Jaarsoo ganda Ada'aa Gorbaa iddoo addaa mana haadha Leensaa jedhamutti tarkaanfii waraana weerartuu diinaa irratti fudhachuu adabuu beeksisee jira. Tarkaanfii kana keessatti miseensonni waraana murnaa faashistii PP haleellaa irra ga'een qawwee AKM 1 irraa hiikamuun hedduun du'aa fi kanneen biroon immoo miidhamanii hospitaala geeffamuun du'aaf jireenya gidduutti argamu beeksisee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo aanicha keessa socho'u akka jedhetti tarkaanfiin kun waraana PP maqaa sakattaa iddoo godhachuun uummata dararaa jirtu irratti fudhatame. Fuuldurattis tarkaanfii wal fakkaatan akka fudhatamus beeksisee jira. Egaan hordoftoota keenya oduun har'aaf qabnu asirratti raawwannee jirra. Qophiilee keenya biroof waliin turtii gaarii isiniin jenna. Falmata barani
baralla feeti jabeti lalla besi kanam beekne sifuna ragarani adil lubu itidabati mali biyarati degne tanto jeruna tiadese dise halangula tau yore anis baragera yada kitu namadese ada kute galana yau gamadi galagera ya malo ya baitu galani sifanjora malo atisbo anaktu barani ya malo ya baitu galani sifanjora malo atisbo anaktu barani sifanjora malo atisbo anaktu barani sifanjora malo atisbo anaktu barani sakani sanu fakeka akamin didete jalista jalo midama saba isar kebeka mifani nilala mu madale nama ijana mu matin undumtu kituma yokile sayabu wala kesinama inni alkanjoru sundumtu namuma yo anta tikate jabe sikanke kanoma gudara isa chala bari inabari farsi omuma namake meshan ergisa boru galada bari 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 falmata barani baralla feeti jabeti lalla besi kanam beekne sifuna ragarani adil lubu itidabati mali biyarati degne tanto jiruna tiadese dise halangola tau yore anis baragera yada kitu namadese ada kute galana yau gamadi galagera ya malo ya baitu galani sifanjora malo atisbo anaktu barani ya malo ya baitu galani sifanjora malo atisbo anaktu barani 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 Jivan